qarsheen taatee beektamu. Eeyyeen kanaaf maal ta'eere? Kaasnaa furtuutu irraanfattee birii 200 jalaa fudhata. Maal? Tarii harmee jaalallee haaraa qabaachuun isaa sun dhugaadha ta'a. Kanaafidha kan inni akkas dukkaneeffataa jiru. Lakki miti. Eenyuunni hiriyaansaa tokko yeroo as deddeebi'aa ture tokko isaa wajjin isbachuun isaa nama. Waa'een siinaa waan nama dhibuu qabu. Inni guddaan ifaajjee fiddee dubbii kan asiin geesse har'a waan hin taane uumame karoora chi qabdee fiddee hammaa geesse kan akkam fashaloofne dhaabbadhuuti itti yaaddi. Garuu maaliif ariifachuun barbaachisa? Yeroo xiqqoo fudhannee waan gochuu qabnu osoo itti yaadne wayyu. Maaliif yeroo fudhanna? Yeroo fudhachuun maaliif barbaachisa? Bu'aa tokko iyyuu hin qabu siin jechaan jira. Nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessarra dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu. Fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaadnee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemnee kunoo jabaannee har'a geenye. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Jedhamis nagata. Annatti gaffachaa jira. Garamdee fi jireenyaatu. Laki siin jireenyaati nama si affeeraman jira. Loga Cireen siinani ciree caaftuu caalee jechuudha. Caaltuu hojii walitti na buusuufi jedhame. Meelo. Inni dhiphatiin siin hin jenne? Hodha. Si fadhiif filadhu. Galatoon bareedaa ko. Homaa miti. Akka tinaa kennite garuutti nama tole. Maaliif? Firoo ati amala siifanii barree sirriitti. Yoon kanatti meesheen gammachuun taatu. Rakkoo maalii qabare? Si jechuun ana jechuu miti? Waan hundumaaf iyyuu waan tokko akkana dhoksine kana booddee waadaanaaf seeni. Tole. Amma keetii uffata uffadhu. Sin geggeessaachuu mannaa itti kennita. Tole. Barreessituu kooti wal barii gaaddisee jedhama. Siinan jedhama. Gaaddiseen jedhama. Gaaddisee namoonni dhufne bini galaki. Koototi biiroo kanaaf laata. Taa'ee maaloo. Loonor jedhama. Donkuma waraa. Bareeda. Arra dhugaa ciree baay'ee bareedaa naaf fiira. Jaallattee? Baay'ee. Dhugamoo? Kana baay'ee jaallatte taanaan kana booda guyyaa guyyaadhaan keessi hafe. Akka baay'ee na kunuunsaa jirtu garuu sitti hin beekamu. Biloo siif kun maal qaba? Siif kun baay'ee waan xiqqaadha beeki. Roobni fasaluu qabsee. Akkam kamanti nagaadha. Suuraan isaa maali? Inni kollee badaa dhoqqeen qaba. Akkam qabseenati. Akkam si jira. Tanaan bilbilii dhuftee? Sarpiraayiziin si godheeni. Mooy sarpiraayizii namoota. Kan maddee miti? Siifoo. Kun siifi. Maalidha kenni? Biloo baay'ee xiqqoon ariifadha. Dafee deemuu mana jira. Maal daqiiqaa shanaa seeqaa? Sinqii keessa rakkoon qabu. Maaliif fakkaate kastaamarii dhufe? Amma kana dhumaa jirtamoo? Amma waajjira kee waan hin bareef guyyaa guyyaan hin dhufa. Inni maa waan oolu miti.
Na barsiisuu qofti gaadha. Tolaa ta'u. Edaa baankiin nurra jiru sanas kaffalitii xumuri. Ta'us qarshii 200 natti argamaa jira bar. Maaltu godhanee qarshii? Kan nurra jiru meeqa? Amma yeroo darbee roobiin qarshii wayinaa kennee irraa kaffalee dhabeessa. Dhugamoo? Yoo baay'ate 30 yookaan 40 qofa duratti. Kanaafuu baay'ee gaariidha. Saafee kaffalitii kaartaa keenya fuudhi. 50 immoo adaadoodhaaf naa kenne. Ta'us hedduutu raafa bar. Kanaaf immoo siifi waan barbaaddeetti Naajiraadha kennu. Naajiraadha. Akkuma sitti hime kan adaadoof naa kenne. Nan bilbilaaf galgalan dhufti. Hela? Hello Tiff. Oo gaaddo. Wantan argituun sitti hime? Nanamantuun siin jedhe. Maal inni? Itti gaafatamtuun koo bilisee hiriyaa kufaana wal si barsiisa jette. Eenyu faana tushee wal na barsiistee gaarii sitti fakkaata? Siinaan faana. Siinaan? Siinaan kam? Ati immoo maal taate? Wallaaltee immoo boyfriend obboleettii kee kan ture kaa. Maal haasoftaa gaaddo? Dogoggortee akka hin taane sirriitti ilaalteettaa garooti? Akkamittan dogongora? Hin yaadattu? Sirriitti ani isa beeka. Waggaa darbe gaafa ayyaana waggaa innis mana keessan dhufee ture. Yaadadde. Kanaaf maal siin jedhe reesi? Inni maal naan jedha? Tasuma akka nama innaan hin beekneen godhatu seete? Akkam nama dhibaa maaloo? Maalumaafuu gaaddoo ishee waan beektu hin qabdu ta'uu danda'a. Uumaan dubbatiin tole. Ani maal jedheen akka namaan na dhibeetu malee naan. Baay'ee nama ajaa'iba, baay'ee nama dhiba. Elaa gaaddoo akkuma siin jedhe immoo biliseetti waan tokko kan dubbanne. Tole jedhu. Tole ati. Nagacha. Maalidhaa kenna wanti dhagaa jiru? Suma isheen sitti himte. Ati sin beekta jechuudha kan? Eeyyee. Maaliif natti himne ree? Siifaan. Yoom ol arginee beennaa naafati yoom teenya haasumnee beekna. Kanaaf hariiroo keessanii hin beeku jechuudha hariiroo sina. Eenyuyyuu waan beeku hin jiru. Angaruu kana amanuu hin danda'u. Wanta isa ta'e sitti fakkaata si? Ani hin beeku. Otoo beekaa ta'e natti hima ture. Siinaan meeluu maarsuuf jedheeti malee. Kana gidduutti meeluu dagatee nama biraa jaallatachuun baay'ee mana rakkisa. Anas baay'ee na dhibaa jira. Meelaan uumaa waan sin jirti hin jiru. Kaleessa naa bilbiltee turte booriin argaa jiru. Mee sirriitti natti himee kenna? Biliseen jaalallee qabadheeraa jaalallee koonaa baraa waliin sin barsiisaa jette. Tole jennee manatti laaqana qopheessinee eegna. Gaafa dhufu siinani. Hariiroo kee hariiroo siinan immoo ni beekuusan? Homaa waan beekan hin jiru. Amma yoomti dhoksuu yaaddan du'isa? Siinan yeroodhaaf hin beeku garuu. Amma kana yaadee sammuu koo dhiphisuu hin barbaadu. Baay'ee nama ajaa'iba. Ture. Meelaalatti waan tokko akka nima. Toletti. Moonetti garuu manuma siinaan fa'aa jirti moo? Eeyyee. Haati siinaan akkamitti akkasii jaalatan otoo argite. Siinaan waan tokko iyyuu hin jedhu. Maal jedhetteeti? Abdii kutannaan hin deemtee callisee jira. Isheen garuu wanta amma kana ga'u goote xiqquma isheen salphattu gaafa sana mana sana jiraattu. Maal hin beeketteeti? Garuu waan fedhes ta'uu nafsii jira. Waa yaaduun hamaa dubbachuu hamaa yaaduun hin duran jiraatu. Wanti hundumtuu yeroo isaatti ifa ta'uun isaa oolu. Siifan. Amma garuu yeroo isaa miti. Kanaaf gaaddisee akeekkachiisi. Afaan isheetii waan tokko akka hin baane. Adaraa. Isi kenna isheen ni muun hin dubbatin jenna waayyuu hin dubbattu. Garooti waan akkamii keessa seentee kenna baran. Kun immoo mata duree haaraa dhiphinaan biraa. Ka'ee amma bishaan dhugamu na kenna.
Kayak bishaan dhugamu nakin. Maali garuu bor kan naan mijatu jette. Maal si mudate? Bor olgee tokko kan geggeessu waan hin qabuuf naan mijatu. Kanaafidha malee si arguu waan hin barbaanne sitti fakkaata. Haa ta'anillee borutti pirogiraamii bal'aa qabeen wajjin turre dhiyaatee ture. Kun har'a si dhufe miti? Har'a si argachuun kan waan gaarii dhabnillee. Mee maal inni kan akka sariifachistee na waamte? Maal sitti fakkaata? Maanni waan natti machuu barbaaddee sodaattee waan qabdoo jiraate natti mala. Alti takko jakkinaa duruunfadhu beeku. Maanni immoodha. Tole haa ta'u kun. Tokko lama sadi baga. Kennaa akka hin taane duwwaa. Ani kennaa siin kennu. Waan immoo osoo hin beekin guyyaan dhaloota koo ga'e moo? Guyyaa dhalootaa malee kennaa waliif hin kennamu kan jedhe jira. Baruu hin danda'amu? Utun taa'ee suuraa keessa ilaalu. Wayyoo. Akkam? Jirtaa saree? Jira daadoo koo. Akkam dalagu? Naguma? Akkam? Jirta? Jira ammaa koo. Shaba kana kana. Akkam? Jirtaati? Jira daadoo. Akkam? Nagu. Maan jirtama? Toleeroo maan jirtu? Dhugaamu. Dhugaa. Galata miti. Daadoo. Naguma miti? Nagaa kooti. Sattaa tole. Jireenyu akkamam? Maalan taa'etteetu? Waan hundumtuu dabalaa jira miti? Waan hundumtuu mi'aayeera. Garuu tu sinnaaf jirtanii na waayyuu natti fakkaachaa jiru dhugaa. Ati naa jiraadhu olii galii maalan jedha. Ameen aadaa tokko. Mee kana gidduu kana waan tokko tokkotti biti manaaf. Maalii kennu maaltiin godhaa kana hunda maal taateeti? Aadaa tokko kun siif baay'ee xiqqaadha. Maalin jedhare silaasa wanti desoo ishee tole naan hin jettu waaqayyo dabalee daddabalee siif haalaati. Kanuma siif kadhadhaa. Ameen. Ameen aadaa tokko. Tutiin jirtu ta'ee nuti saardhan geenyu turre. Siifu koo maaltu si rakkisee garuu mindaa argattu irraati waa yaallee hin bitattu? Ismii roobiku. Anillee gidduu kana kennaa cimaatu na mudate. Kennaa maali? Obboleettiin koo koomishiniin argadhee jettee qarshii 200 naan kennitu seete. Dhugaa itti Dhugaa. Waaw! Dhugaa baay'ee bareedan. Haa galatoomi dhugaa baay'ee. Waaw! Akkasii gaa kun obboleettiin kootu argite ofii koo waan jettu yaaddu beektaa yeroo hundum namaa kennuu yoo argatte. Obboleettii baay'ee namatti toltu qabda dhugaa. Galata. Aadaa doof immoo qarshii 50 kennitee dhiroofi. Ganamaaf galgala ergas ishuma eebbisuudha hojii. Dhugaa itti Jijjiirraa dhukaan makan. Galatoomi. Kana ati nuti itti naa godhu. Kana booda barfachuun hin yaadamu jechuudha. Amma yeroon guyyaa keessaa akka kaleessi yoo natti. Akkasitti ilaalisiin jedhee. Dhugaa baay'ee galatoomi. Natti toleera. Ajaa'iba. Toleera jira. Waaw. Anis takka guyyaa tokko akka nama daa'ima hin qabneetti natti dhaga'amee hin beeku. Kun isiniin dhaalaateera. Sanumaanis immoo ija obboleessa kooti kan ittiin ilaalu isiniin.
bakka isaa godheen sin laalaa jira. Kanaaf si waa hunda gooti. Atis nuuf haadhaan olitti yaada dhugo. Dubbii keenya irratti akkamii Sinaanii waliin eegeessi wal argitanii waliin haasoftaniittu? Akka yaadaadhu waliin argine bilbila koos block godhee jira. Akkam immoo biliseetti yookaan firaa walitti dubbataa itti mattee yaadda? Itti maja'ee yaadu adaadu. Jechuun yaanni isaa ana miidhuu qofa waan ta'eef jaratti illee itti maydhee yaadu jira. Ergaa hin himattee yaaddeeti? Maaltu si dhiphise reesiin? Adaadu Sinaaniin dubartii biraa wajjin arguun isayyuu bilisee faana arguun hammam akka inni nama dhukkubu. Adaadu keessi koo du'aa jira. Kennuu koo nan beeka. Hangam akka nama dhukkubu nan beeka. Haa ta'u iyyuu malee xiiqiin dammarramee of jedhani. Sana hundumaayyuu dhiisi. Wanta deebi'ee bakka isaatti hin deebineef hin qabu. Waa hundumtu bakka itti hin deebi'a. Ammati wanti yaaduu qabdu waa'ee jaraatiiti miti. Tariis immoo si aarsuuf jecha wanta raawwachaa jiru ta'uu danda'a. Baay'een dhiphatiin waa'ee kanaas. Natti hin fakkaatu adaadu. Jaallatte? Baay'ee jaalladhe dhugaa. Filannoon koo cimaadha jechuudha. Baay'ee filannoo beektaa. Galatoo. Ani illee silaa otoo boor ta'een jedhee yaadee ture beektaa. Yeroo bal'aa qabannee haasofnee yaadeen ture. Siifuu koo akkuma sitti dirqama walga'ii sana deemu waan hin qabuuf. Rakkoon qabu imoojiiti mitiira. Dhugaa baay'ee na gammachiiste. Galatoo. Biliseen baay'ee Sinaaniin jaallatti. Daqiiqaatti bilbilaaf itu waliin arginu oolaniin bulan adaadu. Kuni ana aarsuuf sitti fakkaata? Ijoolleen kun wal jaallataniiru adaadu. Miti akkanatti yaadin. Ofirraan fachiisi. Kara isaanii akkamitti adaadu guyyaa guyyaattiin arga guyyaa guyyaattiin dhaga'a miti. Beekeetu mana koo galee bar. Beekeetu lafan jiraadhu dhufee bar. Kennu. Waan kaateef hin beekta bar. Ofirraan fachiisi. Of sobi. Stimeera. Kan kanaan achi wanta amma wanaatti hojjechaa jirte dudduubatti si jalaa deebi'a. Maaloo kennuu koo. Tasgabbaa'i. Waa hunda keessaa bahime. Adaadu kuusin cinqee miti. Naman itti dubbadhu naman itti mari'adhu kan biraan qabu. Waa hunda kootee ati kanaaf yaadaadhu. Jedhe Rabbis nu gargaara. Daadaa Mool handhuura magaalaa Adaamaa irratti simboo guutuun fedhii keessan hunda guutuuf kan dhaabbate yeroo keessan qusachuuf dadhabbiin mallee hambisuuf Daadaa Mool. Galma walga'iif walta'ii hammayyaawaa. Kutaalee ciisichaa dhuunfaa fi maatii. Reestooraantii, hoteelaa fi kaaffee, mana daabboo ammayyaa, tajaajila baankii. Buutikoota. Mana maxxansaa fi meeshaalee kennaa. Manneen suuraa fi kophee dhannoowwan ispoortii, elektirooniksii fi steeshinarii, koompiyuutaraa fi aksesarii, moobaayilotaa fi suphaa. Golawwan miidhaginaa. Golgaa fi minxaafii. Kosmootiksii, sa'aatii fi xiyyoo ijaa. Daadaa Mool yoo geessan bakkuma tokkotti bakka hunda geessan. Hoteela Qiddust Mangashaa Daadaa Mool. Hundi keenya abjuu jireenyaa milkeessuu feenuu qabna. Garuu gufuuwwan garaagaraa akka nuti abjuu keenya milkeessineef danqaa nutti ta'etu jira. Hanqina yeroo, fageenya,
haala hojii mijachuu dhabuun ni mul'ata. Barnootaan of jijjiirree bakka yaadnu akka hin geenyeef wantooti nu taasisan hedduu. Yoomi laata anoo digirii koo lammaffaa hojjedhee abjuu koo kanan dhugoomsu. Hingaddina fedhii keessan hubatee rakkoo keessan baree kolleejjiin teeknooloojii Ameerikaa furmaata isinii fidee dhufeera. Digirii lammaffaa biizines administreeshinii, liidarshiip, piroojeekt maanaajimentiidhaan bakka jiraattanitti karaa onlaayinii barachuu akka dandeessan yoo isiniif beeksifnu gammachuu guddaadhaan. Bilbila harka keessaniif kompiitarii keessan fayyadamuun bakka jiraattan teessanii gatii madaalawaan ni argattu. Kanaafis beekamtii arganneerra. Finfinnee 4 kiiloo irraan gadee hoteela tuuristii yookaan weebsaayitii keenyaan galmaa'uu dandeessu. Kolleejjii Teeknooloojii Ameerikaa. Aadaa tokko siin cinqee miti. Naman itti dubbadhu, naman itti mari'adhu kan biraan qabu. Waa hunda kootee ati kanaaf yaadaadhu. jedhe rabbis nu gargaara. Baru naga kan dansa kan gari. Akka mereesin. Kunoga kan yeroo garaa garaattan isinitti maature bareedduun kan qalbii koo na fuutee taa'uuf jaachuun harkaa jirtu queeniin koo. Isheedhaa isiniin jechuu barbaade. Wal bara. Lakkisii kan qalbii koo na fuute. Dhugaa moo? Dhugaa waan siin hojii wal bara fuuttee jira. Anis baay'ee gammadeera. Siina yeroo waa'ee keessan haasa'een quufu. Yaa ta'u. Sinan anaaf obboleessaa oli. Waa'ee kee immoo yeroo baay'ee irra deddeebi'ee nutti haasa'aa ture. Amma akkas jaalatu keessattuu hin. Biloo, inni kun yeroo isaan jedha. Hiriyaa koo baay'een jaalladhu. Isheen immoo giifti dureessaati. Qofaa kee mukooftu miti? Turtamu? Lakki baay'een tur. Ammasitti biiluun hin dhufti. Kan biilullee dhisi isheen erga waa'ee manaa dhistee turteetti bakka. Sanbata waan ta'eef xiqqoo turuu dandeessi. Kiristaanaanis siifan faabira deemuu yaadaa doonis dhufte. Baay'ee gaariidha. Maarree sin gaggeessaa? Lakki antas gabbaa'een amma uffata uffadhutis jalaan tura waan ta'eef ati deemu. Tole bareedduu ko. Ammas tan uffatan jijjiiradha. Hayyee. Wayyoo meelu. Sinan yoona bilisee faana bashannana. Wayyoo meelu. Wayyoo meelu. Obsi meelu obsi. Morning. How are you? Antanan jedhum ganama nagarre siinaniin mee bilbilii fi tilaa qanaaf hin dhuftuu jedheen. Harmeenullee takkayyuu siinaanii bilbilinaa seen beeku sanarratti immoo bilbilli qoqqashiin qaba. Laaqanoo malaati immoo sitti mee harmeensi barbaadde laaqanaa fi seenan laaqanni qophaa'eeraa kottu jettee yeroo garaa bal'atte malee ati gama tokkotti inni gama tokkotti harkifatte hin ta'u dubbiin bilbiliifama. Hoo kan kootiin bilbiliif. Harmee nan bilbila garuu sun tuduu kaasaa. Maaliif haasofsiisatu? Amala saabeettu miti na lola. Wanti ta'u hin jiru haasofsiisiin siin jedha. Yeroo dhiyootti immoo ol fuudhanii nu waamanii nu yaachisuuf deemu. By the way, miseensa cidha keenya irratti hirmaatu keessaa tokko ta'uu keetti gammadee. Kadhatama. Hello. Hello Sinan. Hello Arme.
Lakki harmee miti ana moonitidha. Sibaree raarme. Nutuma laaqanaaf hin dhuftaa jennee si gaafachuu fedhanii. Hiriyaa koo wajjin nyaadha rakkoon qabu nan eeginaati nyaadha. Rakkoon qabu harmee yeroo gabaabaa gidduutti fidiin ol si barsiisa. Isheen iyyuu harmee hojjetu waan la barsiisan aan jechaa jirti. Monet? Maal ta'e mucaan koo? Omaayyuu hin taane. Xiqqoo isheen turan aan jedhama. Ani hin jenneere kunoo. Guyyaatti yeroo 2-3 bilbileef. Eessa jirta? Harmeen laaqanaaf si barbaaddee kottuu gaafa jettu garaan keessa walitti dhiyaachaa deema. Siinani garaa keessaa homaan qabu. Akkasumaan afaaniin iyya. Tole garaa bal'adhu. Akkas ta'e malee hin ta'u intala koo. Ani hin jennee kunoo ammoo kan kee irratti sii bilbile. Hello Liat. Nagaa oltee? Fayyaa naguma? Uy, arramoo? Isa dhugaa hin danda'u. Harmee hojii gargaaruutu narra jira. Dirqamarra ta'uu qaba. Eeyyee wanta hin dandeenyeef yeroo biraa bilbileen sitti marakkoon qabu yeroo naam jettu. Tolee olii koo nagaan oli. Monet. Bilbilli kun hin baay'anne? Nama waan baay'ate natti fakkaata. Nama biraa miti oli yaadudha. Waama fedhee ta'eyyuu tu gabaabsitee gaariidha. Yeroo darbe isinitti himne oli yaaddachuun anaaf akka obboleessaatti wanta baay'ee irratti na gargaara dhugaa. Baay'ee nama naana. Akka obboleessaatti ammaanan jedhe maal ta'een jedhe intala koo. Ilaa maal seete yeroo ammaa nama amanuun sirrii miti. Amalli namaan beekamu. Waan hundumaaf iyyuu of eeggachuun gaariidha. Harmeen makana naman tan jechuudha. Yeroo darbe isinitti meen ture bar. Isa miti. Ilaallachaa sirbaa warran keenyaa jette hantuutii jedhan. Harmeen naman jechuudha amma. Yeroo darbe isinitti meera bar. Beekee waan jennee maalan jedhee garuu waan hundumaatiif of eeggachuun gaariidha jedhan. Mee kenni bilbila koo. Sambataan eessa argamte tar? Firaawwantu beellamoo hiiqama jedhee ba'e. Qofaa mana taa'urree dhufe kan. Maal biliseen hin jirtu moo? Biliseen hin jirtu. Jaalala haaraarra jirti. Siinaanii waliin moo? Ammas hojimaan jiru jechuudha san. Eeyyeen wajjin jiru siifa. Osoo dhugaa jiru beekan garuu maal sitti fakkaata sitti? Dhugaa maali? Dhugaa isaa baruun isaanii maalidha mee faayidaansa? Sifan, mee bakka bilisee of godhiitii yaadi. Jaalalleen ati qabatte, jaalallee haadha mana obboleessa keetii duraanii ta'uusaa gaafa bartu. Si boonsa? Si gammachiisa? Maalidha faayidaansa? Innillee dhugaa keeti. Maal jedhamee sitti himama? Garuu maal gochuu yaaddereeti? Siinaniif bilisee adda baasu. Dhumarratti guyyaan itti mana irraa dhabaa nu geeka. Eeyyeen ga'ee jira. Isa hanga yoonaatiif hedduu galatoomii. Si gargaaruuf? Akkuma bakkee. Maal taateetu garuu gammadaan fakkaatu? Rakkisti fakkaateetu. Maal ta'a? Firoo
halkan guutuu osoo natti naaseen bulte. Sifanillee akkam taateettee nan gaafanne kanarratti. Maal si fadhu? Lakkee waan barbaadu. Waan ta'eerree si fadhu. Maal immoo waan mukoofte fakkaata?